أبكينيا غجارة تنسينا نما جبافي أكبرو أفان رومو كيساتيس إبا غاري كانو ميهواي إسارة وان قدع براجوني دان ديسو جنة سغن تاكينيا غجارة تنهي سنف قابلني ديان نجرة نمني كونيس بريسا كتابا فين كركارا بروفيسارا فيدا ساعة تاتسيس جرما إغا فيدا سان نانو أروميا قدنا والغاليتا أنا هارو كندا كوراچا اللاتاتيس دالتي برنو تسا سدركاتو كوفا يوكانا مو كوتاتكو انكا سديتي اچوما منبرمسا كوراچا اللاتاتيس برتي برنو تسا سدركالا مفا مو مگالا گنبيتي گنبرتي يوتو ديگري جلقبا سا يونيورسيتي جماتي براچودان اچوما يونيورسيتي چاكي ستي برسيسا افانورمو يوكانا مو وكبرو چودان هوجي ساسوچچو ايگلي جشيلچن اپريشن يگودامي cilancili way argu jal qabde koricha wayti tinama ira thamsa tiqo argiti ammasutu mawallana untu ga manabarum sa dankuten ogato kofina dakute yero hama kana hama ture mali fi daimota muca wogav je to korrati kan she dukubsatte fi inuma muca shille argundande su muca tinno armada ra dabate benneta yero rakisatu ture chuda akasin hamma jiala ma andar betti wagala ma fi mana ko charra to shina dambain turre naga fi ara kristos bakka jirtan itundu makesani fa bajetu akam jirtu dawwato ta christian media odeso itawa yero kanaf sinif inde fanne simbrangof qabanne di anira hamma tumura kopi kenya tino jinturan afferra kenya yero jal qabaf gere channel isegale christiano tamarate christian media tikannuftan subscribe gochudan melletto beli sana fuldurat sine bawle ala to kogedi tuqun ol kanje turakawchudan mati wan kenya tidebelama like share gochudan ismo yade kesana mo comment irati nu qodudan ودي فنوان كريستيان ما ويتغد إفامان آكي سنقبن غوچو هندغتنا اسنين جنة قبكينيا غجاراتين سينا ناما جبافي اكبرو افان رومو كيساتيس ديبا غاري كانو ميهواي إسارة وان قدع براجوني دان ديسو جنة سغن تاكينيا غجاراتين هي سنف قبنني ديان نجرة نمني كونيس بريسا كتابا فين كركارا بروفيسارا في الساعة تاتسيس جرما إغا في الساعة نانو أروميا قدنا والغاليتا أنا هارو كندا كوراچا اللاتاتيس دالتي برنو تسا سدركاتو كوفا يوكانا مو كوتاتكو أنكا سديتي أچوما منبرمسا كوراچا اللاتاتيس برتي برنو تسا سدركالا مفا مو مگالا گنبيتي گنبرتي يوتو ديگري جلقبا سا يونيورسيتي جماتي براچودان أچوما يونيورسيتي چاكي ستي برسيسا افانورمو يوكانا مو وكبرو چودان هوجي ساسوچچو ايگلي إغا فيدا سان برنو تسا كاناني سن إسني ديگري لما فا يوكانا مو ماستر سي إسا إتفو في براچودان يونيورسيتي دو ماحچي تي إبي فامي دي بي يونيورسيتي واللغا كي ستي برسيسا أكسو مالي أواسا فيست جاجلا دادا كينا قرنو غرا غراسكي كيسا كنتوري يوتو وغار فانكنا كرامي غالا فنفني دو فودان برنو تسا ديگري سيدا فا يوكانا مو بيش دي ساس براچو إغالي إغا فيدون يرو أما كانا يونيورسيتي فينفينيتي كاد إماما بيش ديدا فيدا سانا كوما جولي كامبرو لون تكسا ميدانيكا يرو جولو ما ساتي سماتي كرقارا كان قد تسيو تاو آتو مالي وانتي جولي برارا آده ساتا سيسو أمو وسو منا برنو تا إنقالين كتابة دبسو إيغا لوسادا كونيس كان تاي في جولي تاي أسو جرو ترشي غافة دي موال دي جاتي وانتي سنو واقعيون كالتن واقعيو سنيف كنا سنيف تايسا سكالي جدو للبامي كان تريو تاو اني سكالي كان راد عبتي كان كالتي تاو سافي كدن ناقو ياسا ديتين اجي ساعة اكبانا ملي دوباتي جرا ماتين في دسا هركك اللي ساسوان ترانيف انيس أسو اجي انتفاتين هجي هركتي هندو ما هجيجا ميشالي برنو تساف اسابر باچ سانيس قوتجا وفدن دئي براجاس تري أتو ملي في دون جرين يسا كيساتي أبدي كتنا كان جراموس وف كيسا كان انقامني في آلا راكيس جرو أسو انتاني فكيسي كرفول درساتي وكانمو بروسا نما إلالو نما جبافي نما ركناف أركا كنو اندن دين يستري
Waaqayyo rasa dhagaaniif in dubbata kan jedhe fedhasaan ala rakkisaa hedduu keessa ta'e barnoota isaa yeroo barachaa turetti waaqayyo ani sinisu singatu galma ga'umsiif malu singaa jedhe itti dubbachaa akka ture ibsuudhaan hangamiyyuu yoo rakkadhe sagaleen kun na jajjabeessaa ture jechuudhaan illee dubbate. Hoogganama isaa 11tti mana gadhiisii bahe ijoollees biyyatti galchinaan jedhanii achii mana gadhiisii bahe Finfinnee dhufee galee gaafa Dooktar Abiyyi filaman ani. Tobban sadiif magaalaa Finfinnee keessa siree qabadhee nuufadhee taa'aa ture jechaadha. Manni koo achi dhaqanii mana koo dhabanii gurbaa mucaatu jira mucaa qabatanii hidhanii jeeqamsa guddaatu ture. Daa'imoonni koo ijoolleen mucaa nani qabu haadhaa wajjin gara biyyaatti rakkoo adda addaatu narra ga'ee yeroo sana hafuu koo fi silaan jarri na arganna yeroo sana inuma shuutu na godhu turanii waaqayyo na gargaaree. Egaa waan inni nama sii kaasa beektaa komishinar Geetaachoon yookaan Dooktar Geetaachoon sababa afuu keenyaaf nama baay'ee gargaaranii magaalaa Naqamtee keessatti yeroo sana isaan itti gaafatamaa poolisii magaalaa Godina Wallaggaa bahaa turan yeroo sana akka kanaan rakkoo gurguddaatu nurra ga'e waa'ee kitaabaa gaafa dubbadhu dubbaddee ofitti waan hin dandeenyee fi tarii waan hafe jiraate. Egaa waan hedduu keessa darbee yuunivarsiitii Wallaggaa keessattis erga barsiisaa ta'ee rakkoolee adda addaa irratti qorannoo gaggeessuudhaan furmaata hedduus nama fideedha. Keessumayyuu rakkoowwan manneen barnootaa sadarkaa olaanoo keessatti shamarran irra ga'u irratti qorannoo dhiyeessuudhaan ciminaan hojjetaa kan tures yoo ta'u, qubee afaan Oromoo sirreessanii qubeessuu irratti xiyyeeffatees hojjechaa ture. Kana malees hojiiwwan yuunivarsiiticha keessatti hojjetuun alattis ala bahuudhaan mana kitaabaa banee namootni aadaa dubbisuu akka qabaataniif yaalii guddaa kan taasis yoo ta'u yeroo yaalii taasisaa ture sanatti dhiibbaa hedduun irra ga'aa kan tures yoo ta'u haa ta'u malee magaalaa Jimmaatti mana kitaabaa tokko banuu danda'eera. Achi qofa osoo hin taane magaalaa Gimbeettis kan bane yoo ta'u tooyyuu rakkoo nageenyaa mudatee irraan kan ka'e manni kitaabaa magaalaa Gimbeetti argamu sun guutummaa guutuutti akka saamamellee ibsee dubbateera. Walumaa galatti magaalaa Naqamtee keessattis ta'ee iddoo biraatti hawaasni keenyaa aadaa dubbisuu akka qabaatuuf kitaabota gama isaatiin barreeffame fi kan namoota birootiin illee barreeffame baatee adeemuudhaan gurgura namoota biraan ga'aa kan ture ta'uudhaan nama fakkeenyummaa gaarii qabudha. Haa ta'u malee namni jabaa fi cimaan aadaa dubbisuu hawaasa isaa cimsuuf dhamaa ture kun sababa garaa garaatiin kitaabonni isaa saamamuudhaan qabeenya gara qarshii 1500 siqus erga dhabee booda biizinesicha dhiisee akka dhiisellee ibsuudhaan gara barnoota isaa digirii sadaffaa yookaan ammoo PhD barachuu isaattillee akka dhufe dubbatee jira. Fedhasaan kitaabota hedduu barreessuun cinaatti kitaabolee namoota biroollee kan barreeffaman ba'eessa godhee kan gulaalee ta'uusaa ibsameetiin jira. Barataa yuunivarsiitii Jimmaa ta'ee osoo jiruun jalqaba kitaabni inni barreesse kitaaba dukkana barii jalaa jedhu yoo ta'u itti aansuudhaan kitaaba subii jedhus barreessee jira. Kana malees Numaaniyaa akkasumallee Oromaaniyaa fi Daandii Milkaa'inaa kan jedhus kanneen biroollee kan barreesse yoo ta'u walumaa galatti kitaabota jaallee maxxansee jira. Kitaaba barreessee maxxanseen alattis kitaabota dhibbaa ol kan gulaale yoo ta'u kanumaanis gargaaraa piroofeesaraattillee akka ol guddatee ibsee jira. Fedhasaan nama gaa'ela qabu yoo ta'u haati warraa isaa Mabraat yookaan ammoo Meetii Biraatus jedhamti. Kan waliin gaa'ela dhaabbatan akka lakkoofsa biyya keenyaatti bara 2004 kaasee hanga har'aatti jaalala waaqayyoo ta'e waliin turuu danda'anii jiru. Egaa ijoollee sadiis kan qaban yoo ta'u isheen jalqabaa yookaan ammoo isheen hangafaa maqaan ishee subii kan jedhamtu yoo ta'u isheen lammaffaan ammoo simboos jedhamti. Isheen sadaffaa yookaan isheen xumuraa milkii fedhasaas kan jedhamtu yoo ta'u egaa ijoollee kana guddisuudhaaf haadha warraasaa meetii waliin bu'aa bayyee hedduu keessa darbanii gushaarraa akka ga'anillee dubbata. Haa ta'u malee meetii yeroo ammaa kana rakkoo fayyaa ishee mudate irraan kan ka'e haala ulfaataa keessallee akka jirtu dubbatee jira. Dhukkuba ishee irraa akka fayyituuf waggaa lama guutu mana yaalaa akka turanii fi ji'oota lamaan darbe kanattis doktoroonni waa'ee dhukkuba iji ishee kanaatiif tajaajila xumuraa akka kennaniif itti himanii turan. Nama kaleessa wajjin utuu deemtu halluu filattu halluun kun bareedaadha kun fokkisaadha jettu har'a harka qabdee gaafa deemtu. Akka carraa ta'e viidiyoo yeroo sana waraabillee hin jira tarii yoo fayyadamuu barbaadde arguu danda'u waan ta'eef harka ishee qabeen deeman ture. Harka ishee qabeen natu alatti gadi baasaa natu ol galchaa yeroo rakkisaan dabarsee
Egama ni koricha dubara, jishe argu abio antef galai denu kegese. Ibe imbiram modufe, ibe adat datu firatu alke. Mili shefaan suchu, worki shefa kanate, wani du dagan shentate. O kanafore, mana wun saadda kute, walansi sunka bayere. Guyashantama, mana koricha chifteti. Guyashantami tokofati. Mana koricha tirobatu, tinno foyensi, ukubin kama kesa jirature. Alana mochitti yeroo dhaqan isa kattaani jishee tokko yaalamuu danda'a kan jedhu turfe. Specialistii barbaaduun koo dirqama ta'e ammallee mana qorichaa sadarkaa olaanaatti wal'aansisuu fi yaalii godhee jishee operationii ta'e. Sana booda isheen yookaan ammoo meetiin dhukkuboota biraallee kan qabdu yoo ta'u, dhukkuboota sanarraa yeroo fayyadutti ijashee lamaan iyyuu yeroo lama operationii taasisuudhaan yaalii taasisanii kan turan yoo ta'u, haa ta'u malee agartuu ishee deebi'uu hin dandeenye. Egaa ishee yaalchisuudhaaf magaalaa Finfinnee keessatti iddoo rakkachuurraan kan ka'e mana kiraallee kan faluu akka dadhabelee kaasee dubbatee jira. Haalli isheen keessa turtee fi wantoonni tokko tokko iddoo itti ulfaachuurraan kan ka'e imimmaanillee ibsee jira. Kunis ta'u garuu ani waaqayyoorraa abdii hin kutadhu. Guyyaa tokko ijashee lamaan akka banu abdii guddaan qaba. Kanaafuu qorumsi kun akka darbus nan beeka jechuudhaan waaqayyoorraa abdii guddaa qabullee ibseera. Egaa fedha isaa Taaddasaa rakkoo kana keessa yoo ta'u na gargaaraa hin jenne kitaabuma koo bitadhaa ittiin an gargaaramaa jechuurrattis argama. Humna isaa waan beekuuf harka namaa ilaaluun akkam akka ulfaatu waan sodaatuuf miira isaa hundumaa dhufkate aarsaa hedduu kan faluudhaafis murteeffate. Haa ta'u malee Oromoon garuu lakkii anisiif jira jechuus qaba. Haadha warraasaa sadarkaa barbaachisutti yaalchisuudhaan fedhu ammoo jireenya isaa idilee isaatti akkasumallee barnootaa fi qorannoo isaatti onnee guutuu akka deebi'ullee taasisuu qabna. Osoo saba biraa ta'e nama akka fedhoo kun maal akka godhamuuf hedduun keenya tilmaamuun naman dhibu. Yaa qormaata biyya lafaa, yaa rakkinaa, yaa carraa akkan ta'anis nama gooti garuu inuma darbaas jenna. Fedhasaa Taaddasee Guutaa jechuun gargaaraa piroofeesaraati. Barataa PhDs yoo ta'u, ayyuu qorannoo fi qo'annoo adda addaa hojjetee fi maxxansiisedha. Barreessaa fi gulaalaa kitaabotaati. Barsiisaa Yuunivarsiitii Wallaggaas yoo ta'u, nama akkaadaamii afaan Oromoo gadi dhaabuuf ifaajii guddaa taasisaa turedha. Nama dhaloota meeqa ogummaa isaatiin gorsee gargaaredha. Nama kolfaa fi taba malee mataa buusuu hin beeknes yoo ta'u, nama honnee fi haamilee guddaa qabudha. Abbaa ijoollee sadii isii. Haa ta'u malee nama akkasii kana qorumsi guddaan karaa maatii isaa itti dhufe. Meetii yookiin haatii warraa isaa haadha ijoollee isaa dhibeen itti hammaate. Dhibee itti hammaate kun ammoo daangaa darbuurraan kan ka'e qaruu ijashee lamaan iyyuu caamsee jira. Fedha isaan haadha warraa isaa yaalchisutti barnoota isaa PhDs adda kutee jira. Waan qabu hundumaa fixatee haamilee fi jabinni isaallee tuqame namni Oromoo fi Oromiyaadhaaf abdii maatii isaa fi utubaa ture har'a garuu haala nama gaddisiisu keessas jira. Haadha warraa isaa yaalchisuudhaaf humna dhabee ijoollee isaa guddisuudhaafis abdii dhabee jira. Egaa gargaarsa keenyallee barbaadaa jira. Waan dandeenyu gumaachine yoo bira dhaabbanne siif jira jennee yoo harka isaa qabne kana waaqayyo jaalata. Kanaafuu yaa uummata Oromoo wal gargaaruun aadaa keenya osoo waan ta'eef nama jabaa fi ayyuu keenya bira kana haa dhaabbannu. Dhaamsa keenya isa guddaadha. Waan humna keessaniitiin illee bira dhaabbachuu fi gargaaruu ni dandeessu. Egaa waaqayyoonni waan hundumaa gochuu danda'u fayyaa haadha warraasaa haa deebisuuf jechuu jaallanna. Waggoota dheeraadhaaf kiristiyaanonni. Miidiyaalee ittiin sagalee isaanii ibsatan. Dhabuun rakkataa turaniiru. Bari'uun waan hin oolleef maarree kunoo kiristiyaan miidiyaa sagalee nuuf ta'aa jira. Kanaaf miidiyaa haqaa odeeffannoo dhugaadhaaf wayii taawa yuutuubii kiristaan miidiyaa sabiskiraayib laayik sheer godha. Warra sagalee dhabaniif sagalee ni taana. Yesuus fayyisaadha. Egaan daawwattoota kiristiyaan miidiyaa odeessi kiristiyaanummaa yeroo kanaaf siiniif qindeeffannee kanuma hanga ammaatti daawwattanidha. Waan daawwattaniif ulfaadha. Sa'aatota muraasaa booddee odeeffannoo kiristiyaanummaa haaraa qabannee amma siiniif dhiyaannutti turtiin keessan turtii gaarii haa ta'u siiniin jenna. Yeroo jalqabaaf qophii keenya walakkaatti gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti siinii bahu haala tokko gadi tuquun akkasuma laayik sheer gochuudhaan koomeentii irrattillee
yaada keessan nuuf qooduudhaan guddina chaanaalii keenyaa keessatti ga'ee keessan ba'a. Karaa fuula weebsaayitii keenyaas odeeffannoo kiristiyaanummaa barreeffamaan argadhaa isiniin jecha liinkii weebsaayitii keenyaa koomentii jalqabaa irra isinii keenya isaarrallee gadi tuquudhaan mallattoo sabiskiraayibii karaa harka keessan mirga moobaayila keessan xumura miil jalatti isinii dhufu gadi tuqa. Waan hordoftanii fulfaadhaa sa'aatii 10 booddee odeeffannoo haaraadhaan wal argina. Masitti nagaan tura.